Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko ameen. Duraan dursee hordoftoota miidiyaa guyyaa 50ffaa kan taatan hundumti keessaniyyuu maatiin Waaqayyoo lafa jirtanitti nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Waa'ee guyyaa har'aa akkuma amma barsiisan keenya asii gaaffii kaasan waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin barannaa. Waaqayyo gooftaan anaaf illee icciitiin ittiin dubbadhuu fi ogummaa isaa akka nuuf ibsu ayyamaa fi fedha isaa nuuf haa ta'u. Egaa barsiisa akkuma isin amma kaastanii duraan dursine waa'ee ol ba'uu jechuun maal jechuu akka ta'ee fi sana booda immoo waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hubachuudhaaf dura jecha ol ba'uu jedhu kana hubachuun barbaachisaadha akkuma isin amma kaastanii jechuudha. Ol ba'uu jechuun hiikkan isaa iddoo jiranirraa lafa gadhiisuu yookaan immoo ol balali'uu lafa gadhiisanii hafaf jedhanii ka'uu gara samiitti yookaan immoo gara qaama ol'aanootti achi ol deemuu jechuudha. Kanaafiyyuu ol ba'uu jechuun lafa gadhiisanii ol siiquu lafarraa ol ba'uu yookaan immoo ol ka'uu jechuusaa yoo ta'e waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa hubannu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiirraa gadi bu'ee nama akka ta'e ni amanna. Addunyaa kanarrallee waggaa 33 fi ji'a 3 ilmaan namaa fayyisee addunyaa kanarratti deddeebi'ee inni nu fayyisuusaa nu hubanna. Kanaafiyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannifamee gara boollatti erga bu'ee guyyaa sadaffaa isaati immoo du'a moo'ee to'ii akka inni ol ka'e ni hubanna jechuudha. Egaa amma ol ba'uu jechuun guyyaa du'a moo'ee to'ii aangoo isaatiin ka'e kanarraa guyyaa 40ffaa isaatitti jireenya lafa kanarratti akka deddeebi'aatii ture san lafa kana gadhiisee gara samiititti yookaan immoo gara aariyaamitti gara Waaqayyo abbaa isaa cinaatitti ol ba'uu isaati. Gara mirga abbaa isaatti ol ba'ee to'e abbaa isaa mirga abbaa isaa taa'uu isaa kan nutti mul'isuudha jechaadha. Kanaafiyyuu ol ba'uu jechuun egaa waa'ee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lafa gadhiisee gara mirga abbaa isaatitti ol ba'uu isaa lafarraa gara samiitti gara aariyaamitti ol fudhatamuu isaa aangoo isaatiin ka'uu isaa kan ittiin dubbannuudha. As keessatti bu'uurri mana kiristaanaa keenya yookaan immoo bu'uurri ol ka'uu Yesuus Kiristoos maalidha hoo jennee nama ta'uu Yesuus Kiristoos manni kiristaanaa keenya duraan dursite waa'ee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos waa'ee ilma Waaqayyoo gaafa dubbattu afaaniin qofa ragaa ba'uu otoo hin taane waa'ee Yesuus Kiristoos ni amanti. Waa'ee Yesuus Kiristoos gochoowwan guyyaa keessatti ga'ee hojii ishee ni baatte jechuudha. Kanaaf hojiidhaan illee akkasumas immoo gochaan illee kadhannaadhaan illee hojiiwwanii fi sirna mana kiristaanaa keessatti guutumaan guututti mana kiristaanaa Kiristoosin kan ibsituudha jechuudha. Kanaafiyyuu ibsituu Kiristoos qaama Kiristoos waan taateef manni kiristaanaa abbaa ishee yookaan immoo qaama ishee mataa ishee kan ta'e Yesuus Kiristoos guyyaadhaan hojiidhaan kan ibsituudha malee afaaniin qofa kan rageessituu miti. Kanaafiyyuu hundeen isaa maalidha hojjenne abboonni keenya hayyoonni 318 hundee amantaa kadhannaa jedhu kitaaba abbootii amantaati irratti kan nuuf mirkaneessan maal jedha hundumaayyuu kan uume Waaqayyo kan ta'e Waaqayyo abbaatti ni amanna jedhaniitoo jalqaban nutillee amma bu'uurri amantaa keenya isa kanaadha. Waaqayyo gooftaan ol ba'eera jechuudhaaf gadi bu'uusaa amanuu qabna. Gadi bu'eera jechuudhaaf addunyaa dura jiraata ta'uusaa amanuu qabna. Kanaaf bu'uura amantaa yookaan immoo kadhannaa yeroo hundaa keessatti inni kadhannu maal jenna samii fi lafa kan uume addunyaa mul'atuu fi kanaa fi kan hin mul'anne osoo hin uumin isa wajjin illee kan ture ilma abbaa kan ta'u Waaqayyo tokko kan ta'e Yesuus Kiristoositti ni amanna. Ifa ifarraa argame dhugaarraa argame jettee amanti manni kiristaanaa. Ifa ifarraa argame jechuun Waaqayyo abbaan ifaadha. Waaqayyo ilmi illee ifa. Waaqayyo hafuurri qulqulluun illee ifa waan ta'eef ifa abbaarraa argame ifa ilma yookaan immoo ilma Waaqayyo jetteetoo kan amantuudha. Innillee gaafa samii fi lafti uumamu abbaa wajjin uumaa kan ta'e addunyaa kana dureessee abbaa wajjin jiraataa kan ta'e abbaa keessa jiraataa kan ta'edha. Yohaannis boqonnaa jaarratti deemnee too gaafa dubbisnu maal nuun jedha kitaabni qulqulluun ani abbaa keessa jiraataa akkuma ta'e abbaan illee anuma keessa jiraataa akka ta'e hin beektanii jedha. Dhiifama Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa jaarratti deemnee too gaafa dubbisnu.
Kanaafiyyuu Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqayyo Hafuura Qulqulluun jiraatummaa isaaniitiin tokkummaadhaan kan jiraatan malee gargar fo'amanii to'ii inni tokko jalqabee inni tokko immoo booda kan dhufee miti. Abbaan keenya Iraaqiliis kan jedhamu hayyichi mana kiristaanaa keenya kitaaba abbootii amantaa irratti gaafa dubbatu Abbaan Ilmaa fi Hafuura Qulqulluu faana kan jiraatudha. Isaan keessa kan jiraatudha. Ilmillee Abbaa fi Hafuura Qulqulluu keessa kan jiraatudha. Hafuurri Qulqulluun illee akkasuma Abbaa fi Ilma keessa kan jiraatudha. Gaafa kana jennu kanuu Abbaa, Ilmaa fi Hafuurri Qulqulluun hamma libsannaa ija keenyatuyyuu gargar fo'amanii gargar ba'anii barri isaan itti jiraatan hin jiru jedheetoo dubbata. Egaa akkasuma Waaqayyo Gooftaan samii irra gadi ni bu'ee hojii Hafuura Qulqulluutiin qulqulleettii Dubree Maariyamirraa nama ta'e jedha kitaabni qulqulluun. Kanaafiyyuu Dubree Maariyamirraa nama ta'e hojii Hafuura Qulqulluutiin jedhe. Hojii Hafuura Qulqulluutiin jechuun hojii waaqummaa, hojii dhokataa ta'een qulqulleetti Dubree Maariyamirraa foon ishee qooddatee dhiiga ishee qooddateetoo nama ta'e. Egaa amma ol ba'uun inni tokko egaa fuulduratti itti dhufnaan Waaqayyo Gooftaan samii irra gadi bu'eera kan jennu maalidha yoo jenne jechi jalqaba Waaqayyo Abbaa faana ture, inni Hafuura Qulqulluu faana ture, inni samii irra otoo Abbaa biraa hin irratin, otoo waaqummaa isaatirraa hin citin samii irra gadi bu'ee qaama keenya qaama ofii taasifatee amalummaa keenya kan ofii taasifatee qaama lama irraa qaama tokko, amala lama irraa amala tokko ta'ee inni Waaqayyo Gooftaa Iyyasuus Kiristoos jedhamee Dubree Maariyamirraa dhalate jechuudha. Kanaaf ergamaan Gabri'eel illee Dubree Maariyaamiin gaafa himaa mistiraachoo itti dubbatu maal jedheen kan sirraa dhalatu guddaa ilma Waaqayyooti. Innillee sirraa ni dhalata, maqaa isaallee Iyyasuus jetteetoo ni waamta. Innillee addunyaa kana hundumaafiyyuu fayyina kan geessudha, fayyina kan kennudha jedhe. Kanaafiyyuu Iyyasuus jechuun qoricha addunyaa jechuudha. Fayyina addunyaa kanaatiif qoricha kan ta'e jechuudha. Sababbii kanaaf egaa amma ol ba'eera jechuu keenya dura gadi bu'eera jechuun keenya ni dursa jechuudha. Qotee bulaan tokko midhaan haammateera jechuu dura midhaan isaa aramateera jechuun ni dursa. Midhaan aramateera jechuu dursa immoo facaafateera jechuun ni dursa. Facaafateera jechuu dursa immoo lafa isaa qotateera jechuun ni dursa. Egaa akkuma kana ta'e ol ba'uudhaaf dursaan isaa yookaan immoo hojiin jalqabaa maalidha? Gadi bu'uu isaati. Addunyaa kanarra deddeebi'uu isaati. Fannifamuu isaati, gadadamuu isaati. Fannoo irratti fannifamee du'uu isaati. Yoo hin duune jenne, yoo hin fannifame jenne, yoo du'aa hin kaane jenne ol baheera jechuun dandeenyu waan ta'eef. Egaa Yesuus Kiristoos sababbii kana nama ni ta'e nuuf jedhee fannifamee bara Phiilaaxoos Pheenxanaawittis rakkina argee du'ee awwaalamees guyyaa sadaffaattis du'a moo'ee ka'ee nuun jedha. Egaa Iyyasuus Kiristoos inni Dubree Maariyamirraa dhalate, inni fannoo irratti illee fannifame, inni gadadames, inni fannifames isuma mataa isaa Iyyasuus Kiristoos Gooftaa keenya jechuudha. Akkuma kanatti inni du'a moo'ee ka'ee illee Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isuma guyyaa jimaataa fannifamedha. Isuma fannifame santu akkuma kitaaba qulqulluu irratti barreeffame ulfinaa fi galataan gara samiitti ol ba'ee nuun jedha. Ulfinaa fi galataan gara samiitti ol ba'e. Egaa amma gara samiitti kan ol ba'e kun eenyudha wanni jedhu? Isuma samiirra gadi bu'e santu gara samiitti ol ba'e. Isuma ilma Waaqayyoo ta'e santu hojii Abbaa biraa fudhatee dhufe, hojii fayyisaa isaa raawwatee gara samiitti ol ba'e. Inni gara samiitti ol ba'e kun qaama biraati miti jechuudha. Inni illee mirga Abbaa isaa taa'e. Lammaffaas warra du'ootaa fi jiraattota irratti murteessuudhaaf galataan ni dhufaa jedha. Ammallee Gooftaan Kiristoos duuka bu'ootatti akkas jedheetti dubbateera. Gaafan gara samiitti ol ba'u kana akkuma argitan akkanuma ilmi namaa immoo deebi'eetoo ni dhufa. Ergamoonni illee kan ragaa ba'an isuma kanaan ilmi namaa gara samiitti gaafa ol ba'u akkuma argitan kana ammallee addunyaa kana irratti murteessuudhaaf ni dhufa. Guyyaa sanillee warroonni waraananis warri isa waraanan hundumtuu ni argu jedhameetoo kitaaba qulqulluu irratti barreeffameedha. Itti aansees mootummaa isaatiinis dhuma hin qabu. Hafuura qulqulluutti illee ni amannaa jedha. Egaa amma bu'uurri amantaa keenyaa Waaqayyoon samii irra gadi bu'eera. Addunyaa dura jiraataa ture. Inni addunyaa dura jiraataa ture sun samii fi lafa kana kan uume isaadha. Addunyaa isa mul'atuu fi isa mul'anne kan uume isaadha. Sana booda immoo addunyaan mul'annes kan mul'atullee erga uume booda Waaqayyo Gooftaan ilma namaa fayyisuudhaaf samii irraa kan gadi bu'e isa jenna. Isuma gadi bu'e kanatu gara
samiitti ol ba'uusaa dubbanna waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'uunsaa baay'ee dinqiidha jenna. Dhalachuunsaa dinqii akkuma ta'e inni dhalate gooftaa ta'e otoo jiru immoo Heroodis jala baqachuusaa dinqiidha jedha. Inni gooftaa gooftolii otoo ta'eetu jiru waaqa uumamoota ta'eetu jiru inni waaqa waaqolii hundumaatii ta'eetu jiru inni addunyaa kanarratti ilma namaa jala baqachuunsaa maalidhaafi baqannaa keenya isa gannataa gara biyya lafaatitti baqanne kana isa kana nuuf eebbisuudhaaf kana boodallee godaansa qulqulloota eebbiseetu laachuudhaafi sababbii kanaaf gara biyya Misraatitti baqatee ture. Sana booda gara Yerusaalemitti deebi'ee waggaa 40ffaa isaatirraa erga cuuphame booda addunyaa kanarratti deddeebi'ee wangeela ilmaan namaa hundumaaf iyyuu lallabeera. Ilma namaa hundumaaf iyyuu warra itti amananiifis warra itti hin amanneefis. Sana booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa dhalachuu isaarraa hamma ol ba'utti kan jiru manni kiristaanaa guyyaa guyyaadhaan ayyaana isaanii kabaju jechuudha. Maaliif Kiristoos guyyaa inni gadaamessa dubree Maariyaam keessatti bulu irraa jalqabe waaqa gaafa inni ol ba'utti ammas hafuura qulqulluu amma inni ergutti sana boodas waa'ee dhufaatii isaallee immoo abdii ni taasifatti. Egaa guyyoota 40 keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'aa ka'ee duuka bu'oota faana yeroo 10 irra deddeebi'eetu itti mul'ateera. Amma guyyaa 40 kana keessatti maal raawwachaati ture yoo jenne tokkoffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa 40 ture kana keessatti yeroowwan garagaraa 10 irra deddeebi'eetu itti mul'ateera duuka bu'ootatti. Maaliif yoo jenne duuka bu'oonni waa'ee du'aa ka'uu isaa akkuma ragaa ba'an waa'ee ol ba'uu isaa illee akka mirkaneeffataniif Yesuus Kiristoos shakkii tokko malee du'aa ka'eera ija keenyan iyyuu argineera harka keenyan iyyuu qaqqabanneera jedhanii hamma kana amma isaan mirkaneeffatanitti irra deddeebi'eetu itti mul'ate. Maaliif duuka bu'oota keessaa Yesuus Kiristoos du'aa ka'uu hin oolu jedheetu duuka bu'aan nutti dubbatoota kolleen jiru guutumatti Yesuus Kiristoos shakkii tokko malee du'aa ka'eera. Innillee du'aa ka'uusaa ni amanna harka keenyan qaqqabanneera ija keenyan illee argineera jedhanii ragaa du'aa ka'uu isaa san akka isaan mirkaneeffataniif yeroo 10 irra deddeebi'eetu itti mul'ateera. Inni lammaffaan immoo guyyaa 40 kana keessatti waa'ee kitaaba kidaanii kan jedhamu hayyoonni mana kiristaanaa keenya akkuma dubbatan hayyoonni hiikaa kakuu haaraa gaafa nuuf dubbatan akkasumas jedhu Waaqayyo gooftaan erga du'aa ka'ee guyyaa 40 keessatti kitaaba kidaanii kan jedhamu isa amma mana kiristaanaa keessatti yeedaloodhaan geggeeffamu kana itti barsiisatu ture. Kitaabni kun hayyoonni mana kiristaanaa keenya kitaaba 81 keessaa akka kitaaba lamaanitti bakka bu'ee tokko lakkaa'amu isa kanaadha. Kitaaba kidaanii isa tokkoffaa fi kitaaba kidaanii isa lammaffaa kan jedhamu Kiristoos Yesuus kan barreesse kan barsiisedha. Kanaafiyyuu isa kana kan barsiise Kiristoos akkuma ta'e kan barreesse immoo duuka bu'oota jechaadha kitaaba kidaanii kana. Kanaafiyyuu isa kana barsiisatii tureera. Ammas du'aa ka'uu isaa irra deddeebi'ee itti ibseera. Akkasuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa guyyaa 40 booda gaafa guyyaa 40 gaafa guyyaa kamisaa jechuudha. Duuka bu'oonni gara walitti qabamanitti gara tabba zayitiitti fudhateetoo deemeet guyyaa sanitti erga utuma isaa wajjin haasa'aati jiru Yesuus Kiristoos duumetti samiirraa gadi bu'ee ergamoonni samiirraa gadi bu'anii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ililleedhaan galateeffachaati gara samiitti akka ol ba'e nutti hima. Maarqos boqonnaa 16:19 irratti akkuma barreeffame akkas jedha. Yesuus gooftaan isaanii wajjin erga dubbatee Yesuus gooftaan duuka bu'oota wajjin erga dubbatee booddee gara waaqa keessanitti ol fudhamee mirga waaqayyoo taa'ee jedha. Gara waaqa keessatti ol fudhatamee mirga waaqayyoo ni taa'e. Kanaafiyyuu ol fudhatamee jechi jedhu maal jechuudha? Aangoo isaatiin ol ba'ee jechuudha. Amma kan ol isa kaase hin jiru. Kan isa fudhate tokko illee hin jiru. Abbaan keenya Yohaannis afaan warqee akkas jedha. Eliyaas faa gara samiitti kan ol baase waaqayyo gooftaadha. Heenok faa gara samiitti kan ol baase waaqayyo gooftaadha. Haadha isaa dubree Maariyaam gara samiitti kan ol baase waaqayyo gooftaadha. Isa garuu kan ol isa baase tokko illee hin jiru jedha. Maaliif inni jalqabumaayyuu dugda kiruubirra kan turedha. Dugda kiruubilla kan hin hir'anne waan ta'eef waaqayyoon gadi bu'eera gaafa jenne samiirra hir'ina hin qabaatu. Ol ba'eerallee gaafa jennu laala amma wanni hubachuudha qabnu maalidha? Ol ba'uu isaa kana icciitii bal'aatu as keessatti jira. Maaliif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'eera gaafa jennu samiirra kan hin jiraanne lafarra qofa kan ture ta'ee lafarraa gara samiitti kan ol fagaatee fi kan ol ba'e jechuu keenya miti. Gaafa gadi bu'eellee jennu lafarra kan hin turre ta'ee samiirra gadi bu'ee ta'ee kan lafarra taa'e jechuu keenya miti. Akkuma gaafa samiirra gadi bu'u lafarraallee otoo hin hir'asin samiirrallee otoo hin citin akkuma bakkuma hundumaayyuu guutuu akkuma ta'e har'allee taanan sammuu keenya fi foon keenya ol baasuu isaa ibsuudhaaf waaqayyo gooftaan gara samiitti ol ba'ee jenna.
tariitii gara gadi bu'ee jechuun keenya hayyoonni mana kiristaanaa akka dubbatanitti gadi bu'uunsaa lubbuudhaan maalidha gadi bu'uunsaa jechaaf akka ta'e waaqummaadhaaf akka ta'e san ol ba'uun isaa immoo akkasuma ammas immoo maalidhaan foon keenyan ol ba'uu isaa ibsuuf kana jechuun ol ka'uu foonii jechuu keenya miti itti dhufna hiikkaa isaa sababii kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 2 irraa jalqabee gaafa dubbatu akkas jedha mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira otoo inni hin jiraanne ta'e isinitti nan hima ture iddoo inni jira isiniif na qopheessuudhaaf nan deemaa jedha ammas immoo yemmuu dhaqe iddoo sanatti isiniif ol fudhachuudhaaf iddoo isiniif qopheessuudhaaf nan deema jedhe iddoo isiniif qopheessuudhaaf nan deema gara samiitti jechuun isaa maal jechuudha waaqayyo gooftaan hunduma keenyayyuu bakkee kanarratti nu dhiisu lafa kanarratti nu nambisu akkuma inni dhalatee addunyaa kanarratti deddeebi'ee du'aa moo'ee to'ee ka'ee gara samiitti ol ba'e isinillee gara samiitti ol isinin fudhadhaa jechuudha maaliif abbaan keenyallee maal jedhee dubbate abbaan keenya Phaawulos nuti biyyi keenya biyya samii biyya lafaa kanaa miti biyyi keenya biyya samiiti jedhameetu akkuma dubbatame kanaaf biyyi keessan biyya samii akka ta'e iddoon isin immoo dhaaltan immoo biyya samii akka ta'e iddoo san immoo isiniif qopheessuuf hin deema isinillee booddee immoo dhufeetoniin isin fudhadhaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ammallee taanaan gooftaan Yesuus Kiristoos gara samiitti gaafa ol ba'u akkanumaan cal jedheetuma kan deemee miti duuka bu'oota isaa walitti qabee harka isaa isaan irratti ol qabee erga aangoo lubummaadhaa amma phaaphaasummaa yookaan immoo hamma episkoopositti erga shoomee booda maal godhe hafuura qulqulluu isiniif nan ergaa hin sodaatina abdii godhadha ani amma addunyaan darbuttuyyuu yeroo hundumaayyuu isin faana jiraadha kana booda waaqayyoon ol baheera jettanii akkan ani lafarra hin jirreetti hin yaadina hafuurri qulqulluun ammas immoo ni dhufa maaliif jalqaba waaqayyo abbaan ilma isaa tokkicha erge waa'ee ilma isaa tokkichaa gaafa beekne waa'ee abbaa isaallee ilmi isaa tokkichi nutti hime ammas immoo waaqa tokko qaama sadii waaqa tokko maqaa sadii waaqa tokko gochummaa qaama sadiin waaqa tokko jenneetoo gaafa amannu akkasuma taatee isaan ittiin of ibsaniin akkaataa waaqayyo ittiin of ibseen waaqayyo abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluu beekuun dirqama akka amannuuf immoo maal jedhe hafuura qulqulluu isiniif nan ergaa innillee durseetoo isin faana kan dubbateedha duuka bu'ootallee raajii kan dubbiseedha ammallee isin faana kan jiraatu kan inni isin beeku isin garuu kan isa hin beekne isa isin jabeessu siniifin ergaa jedheenit abdii guddaa kan itti laatetoo gara samiitti ol ba'e Maatiyos boqonnaa 28 irratti lakkoofsa 19 irraa jalqabnee gaafa dubbisnu akkas jedha eegaa dhaqaa maqaa abbaa fi ilmaa fi hafuura qulqulluutiin isaan cuuphaadhaan saba hundumaayyuu bartoota koo taasisaa waanan isin abboome hundumaayyuu eeguu isaan barsiisaa kuno ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaayyuu isin wajjin nan jiraadha isaan hin jedha kanaafiyyuu harka isaallee ol kaasee eebbisuusaa faarfannaa Daawit faarfannaa 68 lakkoofsa 18 irratti akkuma barreeffame ati waaqayyo gooftaan achi jiraachuudhaaf warra booji'aman fudhattee iddoo ol jedhaa sanarratti baateetta namoota gidduudhaa warra mormanii si irratti ka'an iyyuu kennaadhaan fudhatteetta'edha kanaafiyyuu abbaan keenya Daawit akkuma dubbate ati waaqayyo gooftaan warra booji'aman ni boojite kanaafiyyuu boojitee warra seexanaan booji'aman ati immoo jaalala keetiin boojitee warra du'aan booji'aman du'aa ka'uu keetiin boojitee warra lafa kanarratti hafan ol ka'uu keetiin boojitee gara samiitti gara lafa ol ka'aatti gara waaqayyootti gara mirga abbaa keetti ol ba'uu kee atillee ni dubbatte kanaafiyyuu kanammoo namoota gidduudhaayis warra mormaniifiyyuu ati isaanin hundumaayyuu ni baafatte warra morman jechuun egaa seexana harkaan ilma namaa ni baafatte gara samiittillee ol baate jedheetu nu dubbate ammallee ilma namaa isa waaqa irraa gadi bu'e malee gara samiitti kan ol ba'e hin jiru jedhamee akkuma barreeffame Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa dubbannu egaa waaqayyoon samii irraa gadi bu'e foon keenya uffate samii gara samiititti ol ba'uu isaa gaafa kanammoo sammuu keenya biyya lafaa kanarraa ol nu baasuu isaa akkasuma immoo qaama keenya isa dadhabaa ture isa seexanaan booji'ameetu ture isa du'aan booji'ameetu ture waaqayyoon gara samiitti ol nu fudhatee aangoo isaa akkasumas mootummaa isaa mucummaa nuuf kennee nu dhaalchisuu isaa nuuf ibsuudhaaf jechuudha kanaafiyyuu waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya
fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa dubbannu tokkoffaa aangoo isaatiin kan ol ba'e ta'u. Lammaffaa immoo namuyyuu immoo kan isa baatee ol isa darbe osoo hin taane fedha isaatiin, fedha abbaa isaatiin, fedha hafuura qulqulluutiin yeroo barbaadetti akkuma dhalate san yeroo barbaadetti immoo ol ba'uu isaa kan ittiin hubannudha jechuudha. Barsiisa kana fakkaata. Tole barsiisa gaafiin keessan lammaffaan akkuma amma kaastanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a moo'ee erga ka'ee guyyaa 40ffaatti maaliif ol ba'e kan jedhudha. Guyyaa 40ffaatti ol ba'uunsaa gadi xiqqeessee guyyaa 30 fi 20tti ol dabarsee immoo guyyaa 60 fi 70tti yookaan 100tti maaf hin taasisne wanni jedhu kan ka'u ka'e ta'e duraan dursinee waa'ee ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wanni nuti hubachuu qabnu baay'eetu jiraata jechaadha. Isa kana keessaa tokko maalidha? Hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa kitaaba abbootii amantaa keessatti maal nuun jedhu kitaaba abbootii amantaa keeyyata boqonnaa 17 lakkoofsa 9 irratti gaafa dubbatu ol ba'uun foon keenyaa gadaamessa Dubree Maariyaam keessatti raawwatame. Ol ba'uun jechaa garuu guyyaa 40ffaatti raawwatame nuun jedhu. Kanarraa maal hubanne hoo jenne foonni keenya gara waaqayyootitti yookaan immoo mirga abbaatitti kan ol ba'e yoomidha. Amma hoo nuti amma ayyaanni nuti amma du'aa ol ba'uudha jenneetoo kabajnu kun inni guyyaa 40ffaa kun maaltu ol ba'e jenneetoo kabajna yoo jenne isaan kana sirriitti addaan baasneetoo beekuu qabna. Inni duraa waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos ol ba'uun isaa fagaachuudhaanii malee dhokachuudhaanii miti. Fagaachuudhaan jechuun egaa ol ba'uu gosa lamatu jira. Tokko fagaachuudhaani, tokko immoo dhokachuudhaani. Amma isaan kana geessaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos inni ol ba'uun isaa gaafa dubbatamuuf akkamiin dubbanna hoo jenne ol ba'uun isaa fagaachuudhaan jenna. Fagaachuudhaan jechuun duuka bu'oota osuma isaan dhaabbataniitoo jiran ija isaanii fuulduraa kan dhabame otoo hin ta'in otoo mul'atiin otoo hin ta'in otuma isaan ija isaaniitiin dhaabbataniitoo ilaalatii jiranuu gara samiitti ol ba'ee jenneetoo dubbanna. Kanammoo wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 50 irratti duuka bu'oonni illee dhaabbatanii ija isaaniitiin otuma ol laalan waaqayyoon ija isaanii fuulduraa fagaachatii deemee nuun jedha. Kanaafiyyuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan ol ba'ee dhokateetoo otoo hin ta'in yookaan immoo waan wayii keessatti dhokatee otoo hin ta'in guutumatti duuka bu'oonni ija isaaniitiin otuma ilaalan isaa fuulduraa fagaachatii deeme. Fagaachatii deeme yookaan jedhu maalidha? Otoo jalaa dhokateera ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'uunsaa hin mirkanaa'u hin beekamu ture. Maaliif jalaa dhokate jedhama malee ol ba'eera hin jedhamu waan ta'eef. Lammaffaa immoo isaanillee gaafa barsiisan dhugaadha gooftaan Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'uusaa mirkaneeffanneera akka jedhaniitoo barsiisaniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ifaan ifatti bilisatti jechuudha utuma ija isaaniitiin ilaalan gara samiitti ol baheera jenna. Ammallee hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irratti amma 10tti akkuma barreeffame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa san ol gaafa inni ol ba'u ergamoonni samiidhaa maaf sodaattu maaf gadditu ilmi namaa akkuma gara samiitti ol ba'e akkuma argitan kana deebi'eetoo inni dhufa jedhanii ergamoonni waaqayyoo duuka bu'oota jajjabeessaniiru jechuudha. Kanaafiyyuu inni tokko isa kanaadha. Inni lammaffaa immoo isa foonni keenya gara mirga abbaatitti ittiin ol ba'eedha. Foonni keenya gara mirga abbaatitti kan ittiin ol ba'e. Dursee abbaan keenya raajichi Daawit faarfataa isaa keessatti faarfannaa 109 lakkoofsa 1 irratti gaafa dubbate waaqayyoon akkas jedhe yaa gooftaa koo kootu mirga koo taa'i. Waaqayyoon gooftaa kootiin kootu mirga koo taa'i jedheeni jedha. Waaqayyoon akkas jedhe gooftaa kootiin kootu mirga koo taa'i jedheeni jedha. Amma asirraa maal hubannoo jenne kun raajii waa'ee ol ba'uu ilma waaqayyoo waa'ee ol ba'uu qaama keenyaa kan dubbatudha. Ila waaqayyoon nama ta'eera gaafa jennu waaqayyoon nama ta'eera gaafa jennu jechatu nama ta'e waaqayyotu gadi bu'e jechuu keenya. Waaqayyoon immoo ol ba'eera gaafa jennu hiikan inni lammaffaan immoo maal jechuudha? Hiikan inni lammaffaan namni immoo waaqayyo ta'eera jechuu keenya. Namni waaqayyo ta'eera inni jedhu kun ol ba'uu dhokataadha jedhama. Ol ba'uu dhokataa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gadaamessa Dubree Maariyaam keessatti gaafa bulu amala keenya amala ofii
qaama keenya qaama ofii taasifateera. Kanaafiyyuu amala jechaa keessa amala waaqummaa keessa inni tokko maalidha? Waaqummaadha, uumaadha, dhokataadha, mirga abbaa kan jiraatudha, ilma abbaati, gooftaadha. Kanaafiyyuu Waaqayyoon gaafa nama ta'e jennu namummaa keenya foonummaa keenya immoo qooddateetu Dubree Maariyaam irraa maal taasise jechuu keenya? Gooftaa taasise, uumaa taasise, mirga abbaa akka taa'u taasise jechaadha. Kanaafiyyuu Waaqayyoon gadaamessa Dubree Maariyaam, jechi Dubree Maariyaam gadaamessa ishee keessa gaafa bulu foonni keenya immoo battaluma sanitti mirga abbaa taa'e jechuudha. Kanaafi hayyichi Yaareed illee gaafa dubbatu maal jedha? Dubree Maariyaam ergamaa Gabreelitiin naaf haa ta'u naaf haa raawwatamu yikunenni jechi ishiin jette kuniifi jecha Waaqayyoon abbaan raajiidhaan Daawit irratti bulee Waaqayyoon gooftaa kootiin kottu mirga koo taa'i jedheen jedhu sun battalumatti yeroo tokko kan raawwatamedha. Mirga koo taa'i jechuun gama biraatiin naaf haa ta'u yikunenni jechuudha. Akkuma Dubreen Maariyaam dubbatte san. Kanaafiyyuu Dubreen Maariyaam jechaan gadaamessa koo buluu keessa buluun naaf haa ta'u akkuma jette Waaqayyo abbaanis immoo battaluma kanatti foonni kee yookaan immoo foonni Dubree Maariyaam foonni ilma namaa mirga koo akka taa'uuf hayyama koo ta'eera. Kottu mirga koo taa'i jedheetoo hayyama kennee jedha. Kanaafiyyuu ol ba'uun foon keenya yoomidha kan raawwate moo jenne gaafa guyyaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gadaamessa Dubree Maariyaam keessa itti buleedha. Foon keenya mirga abbaatti ol ba'eetu kan taa'e guyyaa kanaan. Kanaafiyyuu kuni ol ba'uu icciitiidhaanii jedhame jechuudha. Kunis hayyoonni mana kiristaana keenya kitaaba abbootii amantaa boqonnaa 17 lakkoofsa 9 irratti nutti himaniiru jechuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo nama ta'e jechuun akkuma Waaqayyoon jechi nama ta'eera samiirra gadi bu'eera jenne sani namni waaqa ta'eera jechuun immoo yookaan immoo amlaak saw amlaak hone kan jennu icciitiin foonummaa kun guyyuma tokkotti battalumatti kan raawwatame yeroo Waaqayyo nama ta'e namni immoo waaqa ta'e. Kanaaf namni waaqa ta'uun sun ol ba'uu foon keenya ibsa. Kanaafiyyuu guyyaa kana egaa amma kun amma kan raawwatame hoomi dharee foon keenya gara Waaqayyootitti kan ba'e gadaamessa Dubree Maariyaam keessa guyyaa Kiristoos bule yoo ta'u har'a immoo ol ba'eera jennee ol ba'uu gooftaa Kiristoos garuu kan kabajnu ol ba'uu jechaati malee ol ba'uu fooniitii miti jechaadha. Kanaaf yommuu guyyaa 40ffaatti kan kabajnu kun waa'ee ol ba'uu foon gooftaa foon keenyaa otoo hin ta'in waa'ee ol ba'uu jecha gadi bu'ee saniiti. Amma kaalaala. Gadi bu'ee kan jenne jalqabumaayyuu jechaaf akka ta'e ammallee ol ba'eera kan jennu eenyudhaaf jechuudha? Jechaaf jechaan. Gaafsan kan gadi bu'e jecha akkuma ta'e kan gadi buuse immoo maalidha? Foon keenyadha, jaalala keenyadha. Amma immoo gaafa inni ol ba'u kan ol baase eenyudha? Jechadha, aangoo isaatiin. Kanaafiyyuu inni uumadha waan ta'eef aangoo isaatiin ol baaseera waan ta'eef kana kan ibsinu amma kan dubbannu sababii kanaaf guyyaa 40ffaatti ta'uunsaa immoo maaliif yoo jenne jalqabumaayyuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Addaamiin uumee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha Addaamiin uumee gara gannatiitti kan galche gaafa guyyaa 40ffaa isaatti. Kanaaf kuni kaama egaa fakkeenya. Kanaafiyyuu fakkeenya kana raawwachuudhaaf fakkeenya kana mirkaneessuudhaaf gooftaan keenya Kiristoos nama kan ta'e nama ta'eera gaafa jenne Addaam isa lammaffaa ta'e. Addaam isa lammaffaa ta'eera jechuun inni kan Addaam ta'eef Addaam gara teessoo isa jalqabaa gara gannataatti ol isa baasuudhaafidha. Ol isa baasuudhaaf waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Addaam inni lammaffaan lafa kanarratti dhufee foon uffatee badii keenya nurraa haqee cubbuu keenya dhiifama taasisee du'a nurraa moo'ee awwaalcha nurraa awwaalee du'a moo'eetoo ka'ee du'a ka'uu keenya nuun mirkaneesse gaafa ol ba'u ammallee ol ba'uu keenyallee nuun mirkaneessuudhaaf ani akkuman ka'e du'a ni kaatu jechuudha. Akkuma ani immoo ol ba'e isinillee oliin sin fudhadha akkuma jedhe san jechaan. Kanaafiyyuu ol nu fudhachuusaa inni biraa immoo inni lammaffaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara 4ffaatti nama ta'uu isaa ibsuudhaafi. Bara 4ffaatti jechuun egaa barri inni tokkoffaan bara abbootii jedhama. Barri inni lammaffaan immoo bara mootummoota xixiqqoo yookaan immoo bara masaafintii kan jennu san jechuudha. Barri inni sadaffaan immoo bara moototaa fi bara lubootaa kan jedhaman bara 4ffaa irratti gooftaan Kiristoos Iyyasuus bara inni nama ta'e kun bara 4ffaa ta'uu isaa ibsuudhaaf sababii kanaatiif jechuudha. Ammallee Addaam uumamee akkuma guyyaa 40tti ol ba'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos illee icciitii kana raawwachuudhaaf tariitii ammallee akka inni ol ba'u raajiin dubbatameera waan ta'eef faarfannaa Daawit faarfannaa 47 lakkoofsa 5 irratti
raajiin dubbatame xumuramuuf akka ta'e Waaqayyo Gooftaan maal jedhee tooyi Daawit irratti bulee too dubbateera. Waaqayyo Gooftaan sagalee ilillee fi gammachuutiin sagalee finooxiitiinis ol ni ba'aa ol ba'eera jedha. Ol ba'eera jechuun egaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raajii kana raawwachuudhaaf gara samiitti akka inni ol ba'u raajiin durseetu jalqabamee ni jira. Ammallee abbaan keenya Yaaqoob Zansiruug immoo maal nuun jedha? Guyyaa 40tti ulfi tokko gadaamessa namaa keessatti jedha bifa namummaa guutumaan guututti kan qabaatudha jedha. Namni tokko gadaamessa keessatti ulfaa'ee bifa namummaa keenya guutumaan guututti kan qabaatu qaama guutuu kan qabaatu ulfaa'ee guyyaa 40ffaatti gadaamessa keessatti. Akkasuma Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa 40ffaatti ol ba'uunsaa duuka bu'oota akka daa'imman gadaamessa keessatti reefu uumamanii bifa guutuu boca guutuu dandeettii guutuu kennaa guutuu akka isaaniif kennee fi akka isaan jajjabeesse mirkaneessuufidha. Isa kana ibsuufi kana booda jechuudha duuka bu'ootaan Waaqayyo Gooftaan ni jajjabeessee ni cimsee sodaa irraa fageessee aangoo lubummaa ni laatee fi kana booda egaa waan kana hundumaayyuu godhee fitoo gara samiitti ol ba'e. Inni biraa immoo abbaan keenya Abbaa Giyoorgis kan biyya Gaasichaa akkas jedha. Inni tabba zayitii irratti yookaan immoo tabba ejersaat irratti jechuudha duuka bu'oonni walitti qabamanii tootoo jiranii inni Waaqayyo Gooftaan harka isaa fuudhee tooyi isaan irratti ni fe'e. Isaanillee eebba ni kenneefi aangoo lubummaallee ni kenneef. Inni dugda duraaniyyuu dugda kirubeelirraa hin hir'anne har'allee duumessaan baattamee ergamootaan kabajamaati gara samiititti ol ni ba'e. Guyyaan kun guyyaa gammachuu ilmaan namaa hundumaayyuu ni ta'e. Maaliif lafa kana dhiisnee lafa darbu kana wajjin akkan darbine Waaqayyoon lafa darbu kanarraa ol nu fudhatee biyya hin darbi kenne keessa akka nu teechisuuf abdii nuuf laate ol ba'uu keenya nuuf mirkaneessee jedha. Ammallee inni gara samiititti yeroo ba'u inni gara Aariyaamitti ol ni jedhe sammuu keenya immoo gara Aariyaamitti nu fudhateedha. Kanaafiyyuu sammuu keenya dandeettii keenya jireenya keenya kiristaanummaa keenyan biyya lafaa kanarraa buqqisee biyya lafaa kanarraa kaasee nyaata fi dhugaatii qofa biraa fudhatee asii gara samiititti ol nu fudhachuusaa kan ibsudha. Abbaan keenya qulqullichi Yohaannis afaan warqeellee maal nuun jedha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos har'a gara samiitti ol ba'eera. Kanaafiyyuu kitaaba abbootii amantaa boqonnaa 13:15 irratti akkuma barraa'e inni har'a hundumaafiyyuu gammachuun ta'e. Inni foon ulfaataa uffate inni foon keenya ulfate har'a immoo qilleensaan aangoo isaatiin gara samiititti ol ba'e. Garuu immoo jedhe akka inni ol ba'uuf tasumallee kan isa gargaare tokkollee hin jiru. Aangoo isaatiin ol ba'ee jedhee dubbatama. Kanaafiyyuu aangoo isaatiin guyyaa 40ffaatti kan ol ba'e Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isa guyyaa 40ffaatti argannee tooyi dhabne sana kabaja guyyaa 40ffaatti gannata keessatti argannee booda dhabne sana isa jaalala guyyaa 40ffaatti gannata keessatti argannee booda immoo cubbuu keenya dhabne sana nuu deebisuudhaaf Waaqayyo Gooftaan guyyaa 40ffaatti gara samiititti ol ba'e. Abbaan keenya qulqullichi Efreem kan biyya Sooriyaallee maal jedha? Waaqayyo Gooftaan Addaam gara biyya isaa isa jalqabaa gara kabaja isaa isa jalqabaatitti deebisuudhaaf dhufee isa kanallee ni raawwatee jedha. Sababbii kanaaf egaa inni kan dhufe Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarratti fayyadamuuf miti. Biyya lafaa kanarratti moo'aa ta'uuf miti yookaan immoo mootii ta'ee tooyi inni muudamuuf miti. Ilma namaaf jecha akkuma dhalate kaayyoo ilma namaaf murteesse sana waan jaalala ilma namaa ittiin ibsu sana raawwate gara samiititti ol ba'uusaa ibsuudhaaf. Egaa isa kana fakkaata barsiisa. Tole barsiisa gaafii baay'ee namatti toludha. Isa samiirra gadi bu'e malee namni gara samiitti ol ba'e hin jiru. Wanni jedhu kun karaa bal'aa fi karaa dheeraadhaan kan laallamuu danda'u. Hayyoonni mana kiristaanaa baay'een waan kana karaa 8 fi sanii olii ni kaniiru. Ani garuu isaan kanneen keessaa sirriitti hubannoodhaaf akka nutti tolu qabxiiwwan 2-3 tokko qofan kaasa jechuudha. Inni duraa Waaqayyo Gooftaan akkuma saniyyuu dubbattan isa samiirra gadi bu'e malee inni kan gara samiitti ol ba'e namuyyuu hin jiru kan jedhu maalidha yoo jenne nama samiirra gadi bu'e malee gara samiitti kan ol ba'e hin jiru dhugaadha. Isa samiirra gadi bu'e malee gara samiitti kan ol ba'e tasumayyuu kan akkasaa hin jiraatu. Kana jechuun maal jechuudha? Ergaan inni tokkoffaan icciitiin tokkoffaan
samiirraa gadi bu'ee deebi'ee immoo gara samiititti kan ol ba'e hin jiru jechuudha hiikkansa. Maal jechuudha? Samiirraa gadi bu'ee deebi'ee immoo samiitti kan immoo ol ba'e gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin achitti namullee hin turre jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf abbaan keenya Heenook seera uumamaa boqonnaa 5:22 irraa jalqabneetoo gaafa dubbisnu Heenookis adeemsa isaa Waaqayyo faana waan taasiseef inni ol fudhatamee jedha. Ammallee lammaffaa abbaan keenya kitaaba moototaa isa lammaffaa boqonnaa 2:11 irratti Eeliyaas akka gara samiititti akka ol fudhatame kitaabni qulqulluun ragaa nuu ba'a. Egaa amma kanaan adda baasuudhaaf isa samiirraa gadi bu'e malee kan gara samiititti ol ba'e hin jiru jechuun isaa maal jechuudha? Eeliyaas fi Heenook faa yoo fudhanne samiirraa gadi bu'anii too kan ol ba'anii miti. Isaan kun jalqabumaayyuu ilma namaa turanii lafarraa ol ba'an maree jalqaba samiirraa gadi bu'anii booda immoo deebi'anii too samiirratti kan ol ba'anii miti jechuudha. Sababbii kanaaf kan samiirraa gadi bu'e malee ol ba'uu akkanaa kana kan ba'e hin jiruudha. Eeliyaas faa, Heenook faa, ammallee immoo qulqulloota baay'ee faa akka hayyoonni mana kiristaanaa dubbatanitti kan akka Yohaannis Wangeelaa faa yoo kan fudhanne ta'e isaan kun jalqabumaayyuu samiirraa gadi hin buune ilma namaati lafarratti uumamanitti sana booda qulqullummaa fi hayyama Waaqayyootii fi fedha Waaqayyoon isaaniif laateen lafarraa ol ba'an malee samiirraa gadi bu'aniira hin jennu. Garuu Kiristoos Iyyasuus kanneen wanni adda isa taasisu maalidha? Jalqabumaarraayyuu teessoon isaa teessoo samii ta'uu, mirga abbaa ta'uu, ilma abbaa ta'uu, inni waaqa aariyaamii ta'uu isaa ibsuudhaan samiirraa kan gadi bu'e isaadha. Ammas samiirraa gadi bu'ee aangoo ittiin samiirraa gadi bu'e saniin deebi'ee immoo gara samiitti kan ol ba'e isa qofaadha waan ta'eef nama yoo jenne namoonni asii ol fudhatan malee isaaniyyuu Waaqayyotu ol isaan baasee malee samiirraa gadi hin buune jechuudhaaf kun. Waaqayyo garuu samiirraa gadi bu'e deebi'ee immoo gara samiitti kan ol ba'e isa qofaadha waan ta'eef isa samiirraa gadi bu'e malee deebi'ee gara samiitti kan ol ba'e hin jiru jedha. Deebi'ee wanni jedhu egaa maalidhaaf isuma gadi bu'e saniyyuu deebi'ee too'i ol ba'e kanaan achitti gadi bu'ee deebi'ee too'i kan ol ba'e homtuu hin jiru jechuudha. Dubree Maariyaam isaa fudhannu qulqulloota biroo isaa fudhannu lafarraa ol fudhataman malee jalqaba samiirraa gadi bu'anii deebi'anii tokko ol fudhatamanii miti jechaadha. Hiikkan inni lammaffaa Ayhudoonni Museen gara samiitti ol ba'eetoo seera Waaqayyoo nuuf kenne jedhaniitoo yaadatee turan. Maaliif? Gara tabba Waaqayyootitti gara tabba siinatti ol ba'uunsaa gara samiitti ol fudhatame, gara seera Waaqayyootitti ol fudhatame. Kanaafiyyuu isa Museen iyyuu samiitti ol ba'eetoo achi deebi'eetoo dhufee seera isaa nuuf ibse jedhaniitu aman waan ta'eef kanaan adda baasuudhaaf Museen lafarraa ol ka'eet samiirraa biyya jedhamte yookaan immoo isa teessoo samii kan jedhamte icciitiin samii iddoo irratti geggeeffame tabba siinat irratti icciitii kana qooddataa ta'ee taabota Waaqayyoo fi seera Waaqayyoo fudhatee too'i deebi'e. Museen iyyuu lafaa ol ka'ee tabbarratti ol ba'ee tabbarraa gadi deebi'e malee samiirraa gadi bu'ee too'i samiitti kan ol deebi'ee miti waan ta'eef warroonni Ayhudii, warroonni Fariisaawii, warroonni Saduqaawii isaan kanaan akka isaan hin dogoggorreef akkuma Musee sanitti ol ba'e akka isaan hin jenneef ol ba'uu Musee fi gadi deebi'uu Musee kanarraa adda ba'uudhaaf Waaqayyo gooftaan samiirraa gadi bu'e ammas immoo samiirratti ol deebi'e jedhee kitaabni qulqulluun ni dubbate jechuudha. Inni sadaffaan immoo icciitii tokkoomuutiin yookaan immoo icciitii nama ta'uutiin samiirraa gadi bu'ee foon keenya immoo kan gara samiitti immoo ol nu baase gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos achitti qaamni tokkollee hin jiru jechuudha. Kan nama ta'e kan waaqa nu taasise kan nama ta'e kan namatu nu taasise inni kan gadi bu'e kan ol nu baase inni kan fannifame kan fannoo keenya nurraa fannise inni kan gara boollatitti yookaan immoo gara boollatti gad bu'ee kan awwaallame awwaalcha keenya nurraa diigee boolla keessa kan nu baafate du'a moo'ee du'a keessa kan nu baafate gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos akkuma ta'e olillee kan ba'e kan immoo ol immoo nu fudhatu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin achitti abdii biraa akka hin qabaanneef akka warra Fariisotaa gaafa ol baane achitti illee niitii fuunee wal horreetoo jiran akka hin jenneef isa fakkaanneetoo akka kaanuuf foon haaraadhaan akka kaanuuf foon hin beelofneef foon hin dheebonneen akka kaanu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos isa kana nutti muudhaaf jechaadha.
inni biraa immoo ammallee inni biraa qabxiin inni guddaan maalidha hoo jenne gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kaayyoon inni samii irraa gadi bu'ee fayyisuudhaafi. Kanaafiyyuu gadi bu'ee nu fayyisee ammallee kan ol nu baafate Kiristoosin achomtuyyuu hin jiraatu jechuudha. Maaliif? Cubbuu daddarbaarraa waggaa 5,500 kan ittiin booji'amne seera seexanaatirraa kan bilisa baane kan adda taane kan qulqulleeffamne gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosinidha. Isatu gadi bu'ee kaayyoo keenya ol nu fudhachuudhaaf sammuu keenya ol nu fudhachuudhaaf qaama keenya ol nu waammachuudhaaf isatu dhufe malee isaan ala qaamni biraa samiirraa gadi bu'ee nu fudhatee to'ii kan jaalalaan nu bitatee tol nu deeffatu tasumaayyuu hin jiru. Kanaafiyyuu akka inni bu'e kanatti kan bu'e yaada isaa kanaan kan nuuf dhufe kan nuuf qaqqabe kan nu fayyise kan ol nu kaase kan du'a keessaa nu baafate kan akka isaa akkuma hin jirre ammallee ol nu baafachuu isaati irratti kan akka isaatitti ol nu kaafatu hin jiru. Kana jechuun inni samiirraa mirga abbaatii dhufee mirga abbaa nu teechifate. Ammallee ilaalka gaafa samiirraa gadi bu'e mirga abbaatu nu teechifate. Foonni keenya kan mirga abbaa taa'e gaafa inni samiirraa gadi bu'ee dubree Maariyaam keessatti buleedha jenneera. Kanaafiyyuu ijaa kanaan mirga abbaa kan nu teechise tokkollee kan ol nu baafate tokkollee hin jiru waan ta'eef ol ba'uu akkanaa kabaja akkanaa fi ulfina akkanaa kan ilma namaatiif kenne waan hin jirreef isaan achitti gooftaa Yesuus Kiristoos achitti kan ol ba'ullee hin jirre jettaniitu hin amanina. Kan samiirraa gadi bu'ee deebi'eetu ol ba'e isa qofaadha. Asirratti egaa wanni hubachuudha qabnu barsiisa maaliin nu jenne warroonni baay'een amma kinooti isa samiirraa gadi bu'e malee kan samiitti ol ba'e hin jiru jedhaniitu warroonni kaan waa'ee du'aa ka'uu dubree Maariyaam waa'ee du'aa ka'uu yookaan immoo ol ba'uu dubree Maariyaamii fi waa'ee ol ba'uu Eliyaasii fi Henook faa kana warroonni hin fudhanne jiru. Asirratti maalidha manni kiristaana keenya kan barsiistu gadi bu'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos aangoo isaatiin akkuma ta'e ol ba'uun isaallee aangoo isaati. Waa'ee dubree Maariyaamii fi Eliyaasii fi warra Henook faa gaafa fudhannu garuu maalidhaan Yesuus Kiristoositu ol isaan baasee jenna. Isaan maalidhaan aangoo Kiristoosin aangoo Yesuus Kiristoosin. Kanaafiin fakkeenyaaf amma kitaaba weedduu caalu boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti maal jedha? Jaalleen koo akkas jedheetu na waame jedha. Waa'ee du'aa ka'uu fi ol ba'uu dubree Maariyaam gaafa dubbatu kitaabni. Jaalleen koo akkas jedheetu na waame ka'i gara kootti koottuu jedha laala. Ka'i gara kootti koottu. Ka'i jechuun du'a keessaa ka'i jechaadha. Gara kootitti koottu jechuun immoo namni egaa garuma jirutti nama waamana waan ta'eef gara Waaqayyootti ka'itu ol bahii jechuudha. Kana immoo maalidhaan mirkaneeffanne du'a boolla dubree Maariyaam keessatti awwaalamte duwwaa ta'uu isaati akkuma boolla ilma ishee. Kanaafiyyuu isaan kanaan kan mirkaneeffannu maalidha hoo jenne gooftaatu du'aa kaase malee akka gooftaa Kiristoositti aangoo isaaniitiin hin kaane malee kan du'aa ka'anis kan ta'e kan ol ba'anis ni jiru. Eliyaas faan illee ol ba'aniira, Henook faan illee ol ba'aniira kan kitaabni qulqulluun ragaa ba'a. Isaan kuni garuu aangoo isaaniitiin miti jechaadha. Abbaan keenya Yohaannis afaan warqee akkuma reefu dubbadde Eliyaas fi Henook faa Waaqayyo gooftatu ergamoota Waaqayyo ergee gara ergamaa Waaqayyo barbaadeetti isaan geesse. Isaan garamitti akka deeman kana hin beekanedha. Garamitti akka deeman hin beekan. Fakkeenyaaf Eliyaas gara mandara jireenyaa yookaan immoo gara magaalaa jireenyaatti, Henookis gaafa gara sitti fudhataman isaan magaalaa kana dursaniitu hin beekan. Ergamaa Waaqayyootu gara iddoo Waaqayyo isaanii qopheessee sanitti fuudheetoo deeme malee. Waaqayyo garuu beekeetidha kan deemu. Maaliif magaalli inni hin beekne biyyi inni hin beekne amalli inni hin beekne jiraate otoo hin beekin biyya sana keessa jiraate booda kan barate miti. Durseeyyuu kan beeku aangoo isaatiin waaqummaa isaatiin hundumaayyuu kan qabate waan ta'eef hundumaayyuu beekadha inni. Dubree Maariyaam fakkeenyaaf amma gara samiitti kan ol baase isadha. Dubree Maariyaam garuu dursitii too biyya sana keessa jiraacheetii turte hin jennu yookaan immoo samii irraa gadi buute hin jennu. Sababii kanaaf isa samii irraa gadi bu'e malee gara samiitti kan ol bahe namuyyuu hin jiru jechuun aangoo isaatiin kan gadi bu'e aangoo isaatiin kan ol bahe. Akkasumas nama ta'eetoo kan gadi bu'e nama ta'ee kan ol ba'e tasumaayyuu hin jiru. Akkasumas nama fayyisuudhaaf kan gadi bu'e nama immoo fayyisee mirga abbaa kan teechise tasumaayyuu hin jiru. Kanaafiyyuu otoo namoonni san gargaariin humna guddaadhaan akkuma du'e moo'etoo hiikan humna guddaadhaan fi kabajaan ilillee ergamootaatiin Waaqayyoon gara samiitti ba'ee jenna. Akkuma Daawit faarfannaa 47 irratti dubbate san Waaqayyo gooftaan ililleedhaan
akkasumas sagalee guddiftuudhaan kabaja guddaadhaan gara samiititti ol ba'ee dugda kiruub irratti otoo hin irratin ammallee mirga abbaa isaa taa'ee jedha kitaabni qulqulluun. Isaan kaan garuu isatu teechisa malee ofii isaatiin isaaniitiif hin taa'an. Dubree Maariyaam ol ba'uu isheetiin isheen waaqa cinaa kan dhaabbattu jedhamte. Inni garuu mirga abbaa taa'e. Taa'uunsaa kun kootu too taa'ee amma jedhamutti ittiin eegu. Ni deema ni taa'a aangoo isaatiin taa'a waan ta'eef. Kanaafiyyuu na teechisaa jedhee too kan gaafatu miti. Kootu too taa'e jedhanii too kan gaafataniifi yookaan immoo kan ijoo mijeessaniifi miti. Inni iddoo isaati waan ta'eef. Teessoo isaati waan ta'eef iddoon sun jalqabumaayyuu iddoo isaati waan ta'eef ni deeme mirga abbaan ni taa'ee jedha. Taa'ee jechuun egaa aangoo isaatiin mirga jechuun humna jechuudha. Mirga jechuun aangoo jechuudha. Aangoo isaatiin mirga isaatiin fedha isaatiin mirga abbaa ni taa'ee jechuudha. Kanaafiyyuu ilmummaa abbaa otoo hin jijjiiramin akkuma nama ta'e ilmummaan abbaa otoo hin jijjiiramin akkuma fannifame akkuma du'e ilmummaan abbummaa isaa osoo hin jijjiiramin inni du'a moo'ee gara samiitti ol ba'e jenna. Kanaafiyyuu isa kana fakkaata hamma yoonatti kan nu barsiise Waaqayyo Gooftaan kan ulfaatee fi kan galatoome haa ta'u.